Ani maqaan koo Tee Keen jedhama. Kanan dhalatteetti guddadhe Oromiyaa keessatti. Barnoota koos 11-9 harmeen koo ijoollummaa kootti na galchitee baradheera. Abbaan koo eenyu akka ta'e haati kiyya naaf himuuf eeyyamamtuu waan hin taaneef maqaa abbaa haadha kiyyaan waamama. Ani isheedhaaf mucaa hangafa yeroo hin ta'u booddee kiyya kan dhalatan dubartoota lama qabdi. Abbaa manaan dhoksaadhaan itti heerumtee obboloota koo kana lamaan godhattee fi anaan hin jaallatu. Yeroo ayyaanaa mana keenyaaf foon yeroo galchuu obboloota koo lamaaniif immoo uffata yeroo bitu anaan qofaatti na dhiisa. Haati kiyyas dursitee waan ta'u waan beektuuf uffata gara biraa waan qabduun bitteenaaf qopheessitee ayyaana gammadeen akka nolu na taasifti. Haati koo harka qalleettiidha. Maatii isheerraallee kan adda baatee ijoollummaan waan ta'eef mana gandaa keessatti haraqee baastee farsoo gurgurtee nu jiraachisti. Anaa fi obbolaan koo dubaraa immoo yeroo umuriin keenyi jabaata irraatii kaasnee yeroo barnoota keenyaan alatti gara tulluu deemuun qoraan buunee yookiin immoo funaannee haati keenya haraqee kan itti baafattu ashaaroo fi hunkuroo kan itti akaawwattu deemnee finnaafii ture. Manni keenyi mana gandaa, nyaanni keenyi akaayii fi qiixxaa ta'us gammachuu guutuudhaan mana keenya keessa jiraanna ture. Yeroon kutaa arfaffaa gahuurraatii kaasee garuu dargaggoonni hanga fakkoo ta'an baadiyyaa keessa naanna'anii kophee uffatame bituun galii mataa isaanii waan maddisiisaniif anis hojii kana yoon jalqabe yoo jedheen harmee kiyyarra qarshii shan fudhachuun madaabaraa furadheen gara baadiyyaatti bobba'uun kophee bituu jalqabe. Guyyaa jalqabaas qarshii sadii buufadheen haadha kootti hojiin kun gaarii akka ta'e hime. Isheenis jabaadhoo hojjedhu naan jettee faallaa dabaree barnootaa kootiin kophee biteen qarshii walitti buufachuun eegale. Waggaa lamaafis hojii kan argan hojjettee booda yeroon gara kutaa 7ffaatti darbu mana rifeensaan banadhe. Rifeensa kukkutuu beekeen otoo hin taane ijoollee xixiqqoo naannoo keenyaatti koottaa maashiniitiin rifeensa keessan siniin sirreessa jedheen isaan irratti bare. Namni maashiniidhaan rifeensa beekee kukkutus waan hin jirreef maamila hedduu baatii muraasatti noradhe. Yeroo kana gaa qarshii mataa kiyyaaf kaawwachuu irra darbeen maatii kiyyallee deeggaruun eegale. Haati kiyya yeroo hedduu waan dhukkubsattuuf gara mana yaalaatti geesseen battala dhukkubsatteen ishee yaalchisa. Hangan bira tures wanta rakkattee hin qabdu. Haala kanaanis barnoota koo kutaa 9ffaan hanga'e. Barnootaa fi hojiin qarshii baruun waliin deemsisuudhaaf wantoota ulfaatanidha. Yeroon kutaa 9ffaa baradhu kana guyyaa tokko halkan anaa rifeensa kukkutee fixee maamila ofirraa gaggeessee balbala cufuudhaaf jedhu dargaggoonni lama meeshaa qara qabu fidhatanii meeshaa maashinaan ittiin hojjedhu ni fudhannaa yoo tole jechuu didde immoo si ajjeessanaan jechuun billaanatti baafatanii naasuu fi dadhabbii sanaatiin wanta godhu dhabeen nan iyye. Ollaan iyya koo dhagee naaf darmatee dargaggoonni kun lamaan ni qabamu. Qabamaniis mana seeraa deemanii. Dargaggoonni kun dargaggootuma naannoo keenyaa waan ta'aniif akka nuti araaramu maatiin isaanii jaarsa nutti ergani. Haa ta'utii garuu ani tole jechuu dideen isaani maddeen abbaan seeraa murteedhaa fi qarshii isaan irratti murteesse. Haa ta'utii garuu yeroo sanarraatii kaasee obboloonni isaanii fi hiriyyoottansaa hojii kiyya seeraan akkan hojjenneef gufuu natti ta'u jalqabanii. Yeroo kana harmee kootti seeroon immoo falli gara biraa waan dhibeef magaalan itti dhaladhee guddadhe kana dhiiseen hojii koo magaala biraatti hojjechuudhaaf jecha meeshaa kiyya hundumaa furadheen gara magaalaa naannawaa Finfinnee tokkootti hin godaane. Haalli hojii akka ani yaadinaaf hin taane. Mana kireeffachuunuu baay'ee ulfaata. Suuta hangan hojii hiikee magaala sana keessa jiraachaa jirutti qarshiin of harkaa qabu tokko lama jedhee manca'ee dhumuu jalqabe. Darbees meeshaan itti hojjechaa ture biyyaa fidadhe hundasaa jala jalaan nan gurgure. Wanta nyaadhuuf wanti hin dhugu harka kiyyarraa yeroo dhibu hojii humnaa hojjechuudhaaf dargaggoonni hojii humnaa hojjetan bakka walitti qabaman dhaabbadheen barbaaduun eegale. Hojii humnaa isaan danda'ani keessaa kan ani beeku tokko iyyuu hin jiru. Haa ta'utii garuu warshaan bishaanii tokko namoota haayilaandii bishaan baatu gara konkolaataatti fe'an yeroo barbaadutti galma
maya senin cara sargate batin mindefamin kacaramin hojjechuni gale nanno bati jas acuma kiserona jeddu mindaki ya naf dabalame halkanille hojjechuna jalqabe yeron halkano jeddu kanati ture mucayyon hojjecha jirachu kenya fi rafa jirachu hojjetto ta kan duattu qalbi kiya kan sente yeroshen galgala sana bakkoji ko duftu bayen shi qocola akkan nama kana durabe kutis walinin tabadda isashen hojidaf natte kamtu fi oreetu akkaba chotti goden jalalan dubbi she qabadda akkanati toltus sodato komale mucayyo kanatina nima ishenis bakkoji hunduma ergato atte fitte wodda hasodaf anabra dufti ala kanan tabagari jalqamni buya dilbata buqonna wan qamnuf bakke gara gara tille walarkini walin tabachuf carras walif kirmini kesakodi dugatina jalladde biyam behni kesatti namano batwani nargadde gammachu guddatu mirakot dagami kanadurati dubarti jalladde male gara jabadde gafadde ni beku ishen kungaru gara batetti habatu jedeen akkan jalladde nittimi mujan kunis nagafachu ketti gudda galato minanjette hatuuti garu debikiya otosifin debisin dura wanti beku qabdu nijira sanad agesse yo barbadde ni jalladdu yo jibite mo nadi sinanjette anis mari ejede ni ron gafaddu kanadura jalladde herumde daimalle godatte fi ato chigaru bultin wanin tanif abba manashe jalabatte magala kanakeesa jiraacha akka jirtu nattimti haala daayima ishee siroon gaafadhu daayimni ishee haati abbaa manaa ishee guddisaa akka jirtuu fi abbaa manaa ishee immoo dubartii gara biraallee akka fuudhe natti dubbatte anis xiinxalee erganitti yaadee booda maarree haa ta'uu homaa rakkoo hin qabu waliin taanaa dhuguma waantan si jaalladheef rakkoo kee hundumaa siif hin baadhaa jedhee nattime tole jettees yaada kiyya fudhatte turtii torbee lama hin goone keessatti mana tokko keessa waliin galee jiraachuu eegallee haa ta'uuti garuu qorumsi inni gara biraa nu mudate waarshaan bishaanii nuti lamaan keenya keessaa hojjennu qajeelcha humna namaa hir'isuu jedhu baafateen anaaf ishee fi hojjettoota 50 ol dhaabbata sana keessaa gaggeessa kanaan booddee jireenyi anaa fi jaalallee kootti ni ulfaata lamaan keenyuu hojii gara biraa barbaachuu eegallee ishiin duras bakka gaariirra hojjechaa waan turteef muuxannoo isheetiin bakka biraatti haala salphaan argatte ani garuu baay'ee rakkadhe baatii tokko ol mana sana keessaa hojii malee waliin jiraachuun baay'ee natti ulfaate guyyaa guyyaa gara giddugaleessa magaalaa finfinneetti imaluun hojii barbaadu eegalee rabbis na gargaaree turtiiwwan yeroo muraasa booddee hojii xiqqoo tokkon argadhe barattoota guyyaa guyyaa gara manaatti galan baasii keessatti seera eegsisuu hojii mana barnootaan argadhe mindaan koo xiqqaa ta'us haa ta'utii garuu taa'uran wayya jedheen hojiima kana jabinaanitti fufeen naannoo baatii sadii yeroon hojjedhu konkolaataan irra hojjedhu kun dulloomee faayidaan alan ta'a hanga konkolaataan bitamutti obsinaan jedhaniis mana barumsaa dhuunfaa keessatti kaffaltii malee turuun anattis waan baay'ee ulfaateef jaalallee kootiin maalin godhaa jechuun isheen gaafadhe mindaashee baatii sadii qarshii 5,000 harka kootti kennitee naannoo caarrataa deemiitii uffata boondaa keessaa bituun daldalii jechuun na gorsite haalli hojii isaa gaarii akka ta'e kana dura waan manatti haasofnuuf anis tole jedheen bakka sheennaan jette ganama barii barii deemeen hojjechuun eegale hojiin kiyyas gaarii naaf ta'e baay'eetti gammadeen hangarraatti hojjechaatiin jira jireenyi bakkuma isaatti ulfaatus haa ta'uutii garuu hangarraatti wal dandeenye haadha manaa koo waliin jiraachaa jirra daa'ima tokko naaf ulfooftus haa ta'uutii garuu carraa jiraachuu ishee waan hin taaneef fayyaadhaan dhalattee guddachuuf nu waliin carraan arganne isa bor dhufu immoo rabbitu beeka ergan qabeenyaan jabaadhee booda harmee koo fi obboloota koo quxisuu
waan hin qabuun gargaaraan jira. Akkan ijoollummaa kootti moraaliidhaan ka'een har'a eessaa fi sanan kan ture. Haa ta'uuti garuu hammeenyi namaa biyyaa na baasee rakkoo fi gidiraa na argisiise. Haa ta'uuti garuu rabbi gatii nan ganne. Bakkan kufetti dhufee harka kiyya naaf kaase. Borillee jireenya maatii koo akkanaaf eebbisuuf kadhannaa keessanitti na yaadadha. Ana obboleessa keessan tee bulchiinsa addaa naannoo magaalaa Finfinneerraa ulfaadhaa nagaatti galatoomaa. Yooyyaa shamaa akkam jirtu kabajamtootaa hordoftootaa qophii Oromiyaa 24 nagayaaf jaalallii tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessanii fayyatu jechaa guyyaa har'aas xalayaa obboleessi keenyi teekee as naannoo magaalaa Finfinneerraa nuuf ergee isiniif dubbiseen hin ka'a. Akka isin irraa barattaniif hubannoo cimaarraa argattan homaa shakkii tokkollee hin qabu. Obboleessa keenyaa ergaa kee kana nuuf qooduu keetiif guddaa galatoomisiin jechaa kabajamtootaaf hordoftoonni qophii Oromiyaa 24 yaada jechaminaa obboleessa keenya deeggaruu danda'uu fi jireenya isaa gara fuulduraa utubuu fi danda'u akka qooddanii fi kabajaan isiin gaafachaa qophiin sa'aatii kanaaf isiniif qabaddee dhiyaadhe kana fakkaatti haga yoonaatti waan dhaggeeffachaa turtaniitiif illee guddaa galatoomaa jechaa laayikii fi sheer gochuun illee akkana deeggartan kabajaan isiniin gaafadha. Akkanumallee namoonni chaanaalii keenyaaf haaraa taatan anaa dhufu kun Oromiyaa 24 guyyaa guyyaatiin xalayaa jaalalaa fi seenaa jireenyaa nama barsiisuu bashannansiisuu danda'u isiniif qabattee waan dhiyaattuuf isinillee sabiskiraayib gochuun maatii keenya argatanii booddee xalayaa jaalalaa yookiin seenaa jireenyaa nama barsiisuu bashannansiisuu danda'u qabaattan karaa telegiraamii karaa lakkoofsa bilbilaa kiyyaa duwwaa 97736564 naaf erguun irratti hirmaachuu ni dandeessu. Qopheessuuf qindeessuun si waliin kanan ture ani gammachiisa shoomeeti. Qophii gara biraatiin galgalaan ga'uutti deebinutti bakka jirtan maraan turtii gaarii siiniif hin hawwaa yeroo gaarii.